kamaan mee jedhaniin ammoo deeroon sodaattu luuyni onnen keessatti duute waan onnen keessa duute abdii saahiba kiyyaaba abdii kan kee matarra baadhu deemi guyyaa kana malee atis karaa hambaa irra kan baane waan isin maraa godhu garuu haga isin daran isin godhu taane eega dacha yoo an dhibbaan isinin kaban ani samiiraa miti hin dhaadadhullee garuu guyyaa irra aarin na dhaadachiise si gale guyyaa irra aaritu nani beetanii meesin durallee takkaa namni na fuuldura dhaabatee na hinjifateen beeku hinjifadheen mirgaan qale mirgi sun arqatuuyyu haadha mirgaana godha malee dharaa miti akka keessanii Assalamu alaikum warahmatullahi waan deemaa jiru argaatuma jirtanii si'a kanaafu gurbaan abdii jedhan magaalaa kana kophee malee sibaa natti dhaadata jechuun natti dhaadata namni na fuulduraa dhaabatee naawaa jechuun mana samiiraa namni jira nama samiiraa narraa dhoogaa malee abdiin kophee karaa raggatee na deessaa ture na sodaa turra jechuun arra ammoo jeenna tahee guyyaan isaa godhee rabbiin narra oolchee guyyaa kiyya balleessinaan deebi'ee arra ammoo miidiyaa irratti bahee natti dhaadata jechuudha natti dhaadata kana bichaa osoo hin taane mammat saahiba isaati maammeen akkuma beekan saahiba isaati maammeenis na beeka na beeknaanu na laallatee na jaalatee natti dhufe malee maammee hagana gahuu miti daa'ima xiqqooyyuu namni dirqiin mana isaa hin fiduu jechuudha mana ofii fidanii kootu na fuudhi dubartiin hin jettu namaan hin jettu abdiin samiiraan safuu cabsitee jedha ani garuu safuu hin cabsine maaliif jennaan akkuma aadaa oromoon qabduttis anasi haadha abbaan qabu ahliinatti aanuun qabu jechuudha kanaafu mana kiyya dhufamoo anan mana maammeetti dhaqee achitti maammeen qubee naa kaamoo maammeetu mana kiyya na dhufa akka aadaatti hin jiru jechuudha safuu cabsitee jedha safuu waan jedhamu addaan baradhu obboleessa kiyya safuu waan jedhamu kana addaan baradhu afaanis sii dhufeef safuu hin jedhini safuu waan jedhamu kana abdiin fide martinuu gaarima gisee ani kaayoo takka qabadhee kaayootanan na baasa kaayootanan na milkeessa jedhee kaayoo takkatti garagalu haasinni waan natti heddummaatuuf jecha sababa haasidaatiif kanaafuu abdiin saahiba maammeetu yaame akka abdiin dhufu ammoo ani hin beeku laakiin ammoo gisee laalu dubbii abdiitii fi haasaa abdiitii fi isinillee xiinxalla koomantiin illee na barreessa maaliif jennaan namni gisee aarii keessa jiru aarii fudhata jechuudha waa addaan baafatuu hin danda'u garuu ammoo haga laalee xiinxallatti maammee fi abdiin harka wal keessaa qaban diinummaa itti na balleessu itti na ajjeesu abdiin akka itti na balleessu akka itti na ajjeesu dhamnaani maammee karaa bultiitiin natti fidee jechuudha kanaafuu jedhee abdiin samiiraan umrii isii waggaa 15 irraa kaatee dhiiruma xiqqaa fi guddaa jijjiiraa oolti jedhe ani ka heerume faarisuma tokkicha ka isinillee beeytan Abdulaziziin illee taanan morka abbaan Abdulaziz qabeenya kiyya na jalaa balleesseef jechaan atiin qabeenya kiyya deeffachuu ufitti fide malee jaalalaa fi miti akka ta'e isin martinuu ni beeytanii jechuudha Abdulaziz illee miidhaa sababa saniin irra ga'e ni beeytan kanaafuu abdiini ofiif anaaf isa jidduu rakkoo jira akkuma kaleessa maammeetti illee beesan rakkoo guddatuuyyuu nu jidduu jiraa jechuudha ta'isaatiifuu sammuu sirriin jiru abdii maraataadha na fakkaata maraataa sammuun sirriin jirre malee namni ilmi namaa yeroo takka wallola laalaame akka rakkoon anaaf isa jidduu jirtu namni tokko gizee lama wallola waggaa meeqa wal dhabu jirra isin martinuu ni beeytan viidiyoo keenya ka duraan dabre keessatti illee xiinxallitanii yoo arguu barbaadan viidiyoo keenya ka duraan dabre keessatti kanaafuu gurbaan gufuun qabaan guunan abdiin osoo qabee kanarraa naanabu takka harka kiyya keessan ba'u abdiin garuu ammoo arra afaan tuda lugaamame anaa afaan lugaamame dubbii wal dhabbii namaa keessaa gale annamaa wal dhabuu hin barbaadu bultii ijaaradhee akka namni jiraatutti jiraadha jedhee yaadeeti yaada kanaan anaa deemu abdiin arra dhufe afaan na dhufe malee ni beeytan akka duraanillee waadaa isinii galee annama tokkonis wal dhabuu hin barbaadu as booda jedhe garuu ammoo gisee namni namarra dhufe si qala si ajjeesa jedhe lakki na qali jedhe ilmi namaa ka jala ciisu tokko jiru annama akkasiisanillee miti namni sodaachisee manatti deebisu dhaadu manatti deebisuu miti garuu ani dhaadadhu akka inni dhaadata waan isa waana godhaati ana waa isa godha yeroo gabaabaa keessatti inshaallah yoo rabbiin jedhe ni argitanii jechuudha abdiin narra ana abdiirra ana ni laaltan haqa malee takkaa haqatiyya malee namatti hin deemne jechuudha mirga kiyya na dhiibee jiraatu hin dandeetu naan jedhammoo jireenyi qooda rabbii waan ta'eef yookiin isuma ofirraa na dhooga yookiin anumatu ofirraa isa dhooga jechuudha
Kanaafuu Samiiraan safuu dalayti jedhe abdiin. Safuun an dalage eessa jedhamee safuu. Safuu jechuun maal jechuudha abdii? Sheer godhaa biraan nagaa. Safuu jechuun maal jechuudha? Anatu mana maammee dhaqee achitti maammeen mana isaatti na affeeree qubee naa kaa'amu. Maammeetu mana kiyyanatti dhufu. Akka aadaatti gurbatu mana warra intalaa dhufamoo intalatu waraasi bakka kana lamaan. Lammeeso ani ka jedheen gurbaasani abdii itti heeruma siin jedhe ka jedhenis sitti heeruma siin naan jettee jedhee dubbataa jira. An abdii itti heerumuu miti najjinaa minallaahi karaa inni bahirraa rabbi nan baasin namicha falfala ka dachii addaan ciree jaarsaaf jaartii addaan baasu. Dalagaa abdii isin hin beektan magaalaa tana keessatti magaalaa sanaa kanatti inni jaarsumaa fi jaartii adda baasuudha dalagaan isaa. Ana bichaa miti. Namatu miidiyaa kanarratti bahee hedduu isan himanne Sa'iiduu bicha isa himate malee dalagaan abdii jaarsaaf jaartii adda baasuu karaan mallee nama addaan ciru hujiin isaa tanuma. Kuni namichi dalagaan isaa tanuma namaaf nama addaan baasuudha hujiin isaa. Kanaafuu natti dhaadate obboleessa kiyya jaalattee gantee jedha. Obboleessa kiyya jaalattee gante. Intala takka garuu ani jaaladheen qaba obboleessa abdii. Najjinaa minallaahi karaa abdiin beera rabbiin hin baasin obboleessa isaa jaalatuu miti. Laakiin ammoo dubartii takka tokkobaa jirtu nama 100 jaalata. Nama 100 gaafata. Ka fuudhu tokko maa jette Oromoon maymaayisa keessatti. Dubartii kophaa jirtuu fi dachiin abbaan dhabduu jedhan. Dubartiin illee kophaa jiraatte. Anin fuudhaa laafallee haa ta'u jabaallee haa ta'u xiqqaallee haa ta'u guddaallee haa ta'u akka nasiiba rabbiin namaa fitetti hiree ofiitti namni nama gaafatu waanuma jiraate. Zamana ammaa kana dhiisaati zamana durillee. Lafti takkalleen gizee kophaa jiraattee meedaa harree fi fardii dheedu yoo argan bakka tana dhufee ani qabadhee yookiin manarra ijaaradhee yookiin ammoo qotadhe namni ni jedha dachii fi dubartii nama hin dhabdu yoomuma. Kana ta'uu beek dhiira lakkaa'uu miti ammoo bultii ijaaratuun namni dhiira lakkaa'u nama bultii ijaaratuu miti. An takkaadhoo isalleen ijaaranne bultii zaahira baase xiqqaa ta'us guddaa ta'u kanan na jaalate kana heerum aati rakkoon qabu shari'aa islaamaa keessallee waan cabsee baheen qabu kana keessa. Safuu Oromoolee waan cabse Oromoon abbaan maan fedhas baheeme Samiiraan safuu cabsite haa jedhu. Heerumuu safuu cabsuudha. Safuu cabsuudha. Heeruun anaa fi Mahammad irraan bahee ol fuudhuun. Mahammad ammoo abdii walii galanii bitamanii deeman malee duraanuu bultiif hin deemu. Duraanumaa gurbaan na ajjeesuuf akka inni deemu. Eega dubbiin tun abdiin dhufee dubbiin tun addaan galte hubadhe malee duraananuu karaa inni baheerra silaan bahuu ture maamme. Haa ta'u ammoo carraadhaa wanni hundi hireedhaa jechuudha. Hireedha wanni hundi carraadha. Ani kulimaa ta'e jedheellee nama seenhee gaddee akkasitti gadduu miti. Maaliif jennaan maammeen deemu maammeen biraa akka dhufus ni beeka yoo fedhe. Isa maleellee dhiirri kumaatama akkuma dubartiin inni nuu sagaltu haadha duuba rafa jedhee mire sagal akkasumatti dhiirrilleen haadha duuba rafa. Rakkoon qabu kasanii. Haa ta'u karaa bultii ijaarsummaatiin natti dhufanii natti dhaadatanii na roorrisanii si balleessina. Abdiin miila qullaa Samiiraa magaalaa tana keessa baasa jedhe inshaallah. Sinna baasaaf ana baasaa abdii ni laalla. Situ magaalaa tana ana baasaa ana magaalaa tana si baasaa. Gaafa san abdii ati leenca taate rijaala guddaa abdii gaafa san laal. Leenca guddaa leenca jennee si waamna gaafa ati magaalaa miti. Na fuuldura dhaabattee guyyaa dabre san malee naan dubbatte. Ati leenca si gaafa san leenca siin jenna leenca. Goota Oromoo guddaa siin jenna gaafa ati ana Samiiraa fuuldura dhaabattee jechuma tokko naan jette. Mush magaalaa tana na baasuu miti. Ati kabeetu nama addaan ciruudha malee karaa siyaasaatiin kijibaan hololaan nama addaan ciruudha malee yoom goota taatee takkaa nama fuuldura dhaabattee nama ofirraa dhoggitee beeytaati takkaa naa himimee takka. Jaartin isaan maa mana Samiiraa dha. Duraan maa manatti hin jira duraan na arrabsu jira miidiyaarra bee dubartii akka tiyyaati ati. Sitti dhagahame maal irraa barbaadda maaliif arrabsita maan jedhini. An Samiiraa san hin fedhu ijoollee xixiqqoo heerumti. Guddaan ati heerumtee jala jirtu sun haga xixiqqoo sanii sammuun qabu beeyta. Haga xixiqqoo sanii sammuun qabu. Osoo sammuu qabaate xixiqqishoon ani heerume sun gartee miti. Takkaa miidiyaa irratti baatee nama arrabsine namaaf nama takka addaan hin baafne. Hayaat. Jaarsa kan keeti kan rakkoo qabu malee anaa miti. Yoo jaarsa kan kee sodaatte anarraas deebitee dubbiin kaahin. Anarra dubbiin kaahin jaarsa kan kee qabadhu. Hin qabattu taanan ammoo. Hin qabattu taanan atis haga na arrabsite san sii godha laal ati fa'a. Ta'uufuu iyyuu dandeettee jaarsa ofiituu namarraa qabatuu hin dandeenye miidiyaa irra bahee nama arrabsa. Jaarsa kan keetu qabatuu hin dandeettu. Jaarsa kan kee qabadhu yoo nama taate yoo dubartii taate jaarsa kan kee qabadhu narraa. Ani jaarsa kan kee durillee beeku waan isarraan fedhullee hin jiru. Ofiif na barbaada rakkoo anaaf isa jidduu jirtu. Rakkoo anaa yoo inni ammoo tana didi abdii
أنا راديو أنا إرجع واني ندوران بالبلا نانجل واني ندوران مسجينا برز أنا ما فندوران رات أسباسو تا كنافو كمان بيجي أني نمو ديرون صداتو لوين أنن كسات دوت وانن كسات دوت أبدي صاحبك يا أبا أبدي صاحبك أبدي كان كم ترى بعد دوتين قويا كان مالي أتيس كرام باي رقم باي واني سين مراغو وغارو حاجة إسين نجوتان كان واني إسين نجوتان كان دراني إسين يقولوا تانا إيجا دتشا يوان إبان إسين كمان أنا سمير عامتي هن عادة دول غارو قويا را آرين ندادة تشيسي سيجله قويا را آريتو ندادة تشيسي أنا ما تنادر نبيتني ما سندورة فكانمني نفوندورة دابتين هنجفتين بيكو هنجفتين مرغانقال مرغسون أرقا قويا را لكي يوم مالي جنن حق أتويو حق مرغانا قوة مالي درامي تكا كيساني چوبون انديمو يا شروطة ورا شيران أمتا دانچرو توري جارسا جارتي الدنباسو توري سيقالي حياتانا موتا صاحبتي ياتا جيزي سن نوالين جرتو سنين ديفا ما جاتشو بربادا مالي بجنة سري دا أنا بسي والبينا جارسا سي كان مالا كايني تنبيكو هدو ولدتني أنو مالي جنة يرواني سيبري دا قون هجي فاجرا كنافو هدو ولدتني أني همبيكو سببكي يامنا كان كيتي واللولتي أبا منا كان كيتي والأبده كنافو سينا مو ديفا ما جرا مالي ديفا ما سينجرا نبيتا أنا سيامي قوياكي يا غمتشودي يا صاحبتي يعني قدمتا جديتي سيامي دبينا سوامي سنمو فهلا دبي سني وان تاتف جتشا سببكي يتي أبا منا كان كيتي والأبو وان فين أنا اللي جزي أتي نوام تسن آري ميرا كيسا وان جروب جتشا دوغونغورا ساتو أتيس دوغونغورتو أنيس دوغونغورو أنا نفسي نما ولينياتي نما وان بايا ولين دبرسي ديفا ما سينجرا شيرغورا براناغا حياة تمنى إسيتي ولا لسان تمنى إسيتي نيامته صاحبتي يسان جتشودا حياة جارتي أبدي أمو سيد أبو جارسا كان كين أبو جارسا كان كين أبو سين أبو أنا أفيسين نجالا إنو رغوتا ولا غر كبجمتو تردوتا كيا ميرا حما غفو بلتي تجرت يادا كيرت الدلقة